بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، متابعي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota barumsa keenya seenaa ambiyoota, baga Rabbiin nagee walitti nu deebise. Akkuma yaadannu, barumsa keenya kutaa 16ffaa dabre keessatti seenaan nuti wal baraa turre seenaa Nabi Nuux xumura isaatiin dabarsinee jirra halqaa keenya 16ffaa. Erga seenaa Nabi Nuux xumurre, seenaa nuti har'a wal barruun seenaa akkam, seenaa nabiyyii akkamiitii wal barra? Nabiyyii nuti har'a wal baruuf deemnu nabiyyii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana fi keessatti iddoo hedduutti isa dubbate. Innis eenyu? Huud. Nabi Huud jedhama. Huudiin kun maqaan isaa Huud ibnu Shaalikh jedhama. Huudiin kun kan Shaalikh. Shaalikiin kun ammoo kan Arfakhshad jedhama. Arfakhshadiin kun ammoo ibnu Saam. Saamiin kun ilma Nuuhiiti. Nuuh alayhi salaam kan seenaa isaa wal baraanii turre, nabiyyiin Nuuhi as dhufe Huudii kana jechuu. Jidduu isaatii fi jidduu Nuuhi hanga abbootii lamaa sadii qofatu jira jechuu. Ilma isaa Saamitti galaa jechuudha Huudiin kun. Inni kun gosa ammallee Aadirraayi. Huudiin kun gosa Aadii kanarraayi. Aadiin kun akaakayyuu isaa kan tahu jechuu. Gosti isaanii Aadii jedhamuun ka beekamte, Banii Aadii jechuudhaan beekaman. وكان من قبيلة يقال لها عاد بن أوس. Gosa maqaan isii عاد بن أوس jedhamtuun beekaman. وكانوا عربا يسكنون الأحقاف. Isaanan Araba biyya Ahqaaf kana jiraatan. Ahqaafiin kun gaara tokko كانت باليمن بين عمان وحضرموت. Iddoon isaan jiraatan kun biyya Yamaniiti. Jidduu Cumaanii fi Yamanii iddoo Hadramawt jedhamtu jiraatan jechuu. Dachii bishaan baharaa irratti dhiyaattu kan maqaan isiidhaa jedhamu Shahar, kan maqaa isii Shahar jedhamu jiraatan. Maqaan laga isaanii san Mugiif jedhama. وكانوا يسكنون الخيام ذات الأعمدة الضخامة. Isaanan kunniin manneen isaan keessa jiraatan kheymaawwan takkaahuu dukkaana kan utubaan isaanii akkaan fufurdaa ta'e keessa jiraatan. Akkuma Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate: ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد. Sila hin garree Rabbiin akkam dalage ummata Caadiititti, saaxibban ammallee eegana utubaan isaanii harkaan gurguddaa tahee jedhee Rabbi irraa dubbate. Irama dhaati jechuun Caadii jalqabaa san jechuu. Al-cimaad jechuun kan utubaadhaa, saahibban utubaadhaa jedhee Rabbi irraa dubbate. Kan utubaan isaanii akkaan gurguddatu jechuudha, ummata akkaan quwwaa qaban. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa seenaa Huudii kana baay'isee Qur'aana keessatti dubbata. Isa jalqabaa maal jedha? وإلى عاد أخاهم هودا. Gara ummata Caadiititti ergine. Ummanni kun ummata Caadii jechuudhaan beekaman. Nabiyyiin kun ammoo nabiyyii Huud jedhama. Gara Caadii kanaatti ergine, nabiyyii obboleessa isaanii Huudiin isaanitti ergine jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Erga xuufaanni bu'ee, xuufaana jechuun halaaka banii Nuuxiititti Rabbi buusee lafarraa fixe, erga sanii hortee Nuuxii ilmaan sadiin kanarraa horteen baay'atee baay'atee, baada saniillee shirkiin eegalamte. Ree shirkiin gaafa zabana Nuuxii Rabbiin kaafira hundaa lafarraa fixee saabe, achi as ammoo awwal marraa lammataa ummata Huudii kana irratti eegalte. Ka'anii taabota gabbaruu eegalan ummanni Huuditti argame kun jechuu. Gosti Caadii kun erga jaarraa hedduu turanii booda, erga Rabbiin Ummata Nuuhii warra Rabbitti kafale hunda halaakee jedhe. Hortema Nuuhii kana ilmaan Nuuhii kanarraa horteen baay'atee duniyaa guutaniitiin ergasii shirkiin marraa lammataallee eegalte taabota gabbaruu eegan. Eegalanii jennaa hogguusan Rabbiin nabiyyii isaan irraa tahe Huudiin isaanitti erge. Hogguutti dhufee jedhu maal jedheen Huudiin kun? Qaala yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayru. Yaa ummata kiyya hoo maaltu isiniif tahe? Rabbii keessan gabbaraa. Rabbiin dhiiftanii waan biraa gabbaramaa maal taasifattan? Afalaa tattaquuna isin Rabbiin hin sodaattanii? Jedhee ummata isaa gorse. Hedduu isaanitti hime. وإلى عاد أخاهم هودا. Gara Aadiititti ummata gosa Aadii kanatti obboleessa isaanii Huudin itti ergine. Qaala yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayru. Yaa ummata ko Rabbii tokkocha gabbaraa maaltu isiniif tahe Rabbiin biroodhaa gabbaramaan biroo maaltu isiniin tahe Rabbiin dhiiftanii? In antum illaa muftaruun isin ni kijibdan wanti isin gabbartan wanta kijibaati. Yaa qawmi laa as'alukum calayhi ajra. Yaa ummata kiyya hoo ani wanta isinittiin dhufe kun ergamaa Rabbi na erge ergamaa taasisee Rabbi na ergeeti. Waan isinittiin dhufe kana irratti mindaa'uu isin irratti hajamu. In ajriya illaa cala alladhii faxaranii afalaa taaqiluun. Mindaan kiyya damoosni kiyya Rabbii na uume irratti malee isinirraa uummata akka herreegadhu koottaa na dhugoomsa. Sila isin kana hin xinxiillatanii? ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. Yaa ummata kiyya hoo koottaa Rabbii keessanitti tawbaa deebi'aa. Istighfaar Rabbiin gaafadhaa. Gaa Rabbii tawbaa deebi'aa waan dalaydani Rabbiin dhiiftanii waan biroo gabbartan kanarraa. Hogguu isin gama Rabbii deemtan yursil samaa calaykum midraara. Rabbiin samaawaata isin irratti rooba gadi isinitti gadi dhiisa. ويزدكم قوة إلى قوتكم. Jabeenya duraan isiniin kenne irratti Rabbiin ammallee jabeenya isinii dabala. Ummanni kun ummata akkaan jajjaba. Rabbi isaan uume jechuu. Koottaa Rabbii keessanitti amanaa je'ee isaan gorsee Huudiin kun jechuudha ummata ofii kana. Wanni isaan deebaniif maaliidha? Deebiin isaanii hoo maal ta'e? قالوا يا هود ما جئتنا ببينة. Yaa Huudi je'aniin. Ati ragaa wayiitiin nutti hin dhufne. Mu'jizaa wayiitiin illee nutti hin dhufne. وما نحن بتاركي آلهتنا. Nuti taabota keenna ka dhiifnuu miti. عن قولك jecha kan keetiif. وما نحن لك بمؤمنين. Nuti siif amanaan jirru deemi je'aniin. سبحان الله. آية biroo keessa maal jedhe? قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. Ni je'an ummanni Rabbitti kafaran Huudii kanaan. Nuti gowwummaa keessatti si agarraa je'aniin. Wallaala keessatti gowwummaa keessatti argaa jirra. Ati ni kijibaa jirtaa waan ati qaayixu kun gowwummaadhaaf waan agarte qaayixa. Rabbiin gabbaraa jetta. Rabbi biraa ergame jetta. Rabbii taawwata keessan kaan isaa ka biraa gabbaraa jetta kun gowwummaa keeti. Ammallee Rabbi biraa ergame jetta. Kun kijiba kan keetii je'aniin. قال يا قوم ليس لي بي سفاهة. Yaa ummata kiyya hoo gowwummaa wahinatti hin jirtu wallaalli wahinatti hin jiru. ولكني رسول من رب العالمين. An ergama Rabbii alamaa irraa isinitti ergame yaa ummata kiyya jedheen. أبلغكم رسالات ربي. Ergaa Rabbii kiyyaa isinitti geessa. وأنا لكم ناصح أمين. Ani isiniif tola yaadaa akkaan amanamaadha. Isiniif tola yaaduu keessatti akkaan amanamaadha. Yaa ummata kiyya je'een. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم. Sila dinqii taasifattanii isinitti dhufuun Rabbirraa yaadachisni Rabbirraa isinitti dhufuun nama isinirraa taheen isinitti dhufuun لينذركم akka isin gorsuuf akka isin dinniinuuf. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح. Mee yaadadhaa Rabbiin bakka bu'aa isin taasise qawmi Nuuxii erga fixee kahe achi boodatti Rabbiin bakka bu'aa isin taasisee miti. Isin kinoo qawmii Huudii Nuuhii Rabbiin asiin dura halaakee lafarraa fixeeti. Erga sanii Rabbi dachii tana keessa bakka bu'aa isin taasise. Maaliidhaaf badii dalaydan akka qawmi Nuuhi sanitti yoo Rabbi isin halaake hoo? Wazaadakum fil khalqi basta. Uumama keessa Rabbi jabeenya gurguddaa isinii kennee isin uume. Ummata quwwaan isaanii akkaan jabaataa taasisee isin uume Rabbiin. Ummanni akka caadii quwwaan isaanii jabaatu hin jiru jedhan uumaa keessa. Uuma akkaan waa jajjabaa qaban jechuu. Fadhkuruu alaa Allaahi la'allakum tuflixuun. Ni'maa Rabbii keessa isinirratti oole yaadadhaa. Akka milkooftaniifi je'een. Deebiin isaanii hoo maali? Inni karaa hundaan hogguu akkatti isaan kadhatu. Qaaluu aji'tanaa linacbuda Allaaha waxda. Nutti dhufte Rabbii tokkicha haa gabbarru nutti dhufte. Wanadhara maa kaana yacbudu aabaa'una. Waan duraan abbootiin keenya gabbarru dhiibnee Rabbii tokkicha haa gabbarru nutti dhufte. Faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min assaadiqiin. Nuti kana sirraa fudhataa hin jirruuti. Mee waan nuu beeylamtu san nutti hin koottuu jedhaniin. Yoo isin jecha kiyya fudhachuu diddaniitiin Rabbii amanuu diddan azaabatu isinitti bu'a jettee jirta. Mee waan azaaba fiddu san nutti hin koottuu jedhaniin. Subhaanallah. Qalbiin jallatte dhagaa caala jabaatti. Qalbiin jallatte dhagaa caala jabaatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala banii Israa'el irraa hogguu haasa'u ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. يا بني إسرائيل تهو قلبين تيسان جلت أكا دقاء تاتي إنما هو دقاء الرايو جلت دقاء الراو جبات جاء رب سبحانه وتعالى. قلبين إساني قست جبات جاء نتك آيتي دي سودي ديغنا ما قلقلت وان نوبي لم تسن نتين كوتو جانين عذابة سنبو أجت ميو كالقا دبتو تاتي عذاب سنوتي في دي جانين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب. لقا إسنرتي واجبي جرا إسنرت درقمي جرا ربي كيسن إرى فكنني في دلنسور ربي إسنرتي بويجرا. تجادلونني في أسماء سميتموها. سرنا مرمتني maqaa ofii moggaafattanii Rabbii keenya jettaniitiin Rabbiin baafattanii uumattanii waan Rabbiin ragaa itti isiniif hin buusin irratti na mormitanii erga galgalaa ganamatti isin kadhadhee isin dadhabe fantadhiruu innii ma'akum min almuntadhiriin. Mee laalaa je'een eeggadhaa je'een anillee isin wajjiin eegaan harkaa wayii waa hin qabuuti. Ka azaaba buusu Rabbii tokkochaa anillee isin wajjiin eega waa isinitti bu'u eeggadhaa je'een. Nabi Huudiin kun hedduu ummata isaa ummata Aadii kan isaan kadhate. Mee insha Allah seenaa itti aanu irratti Rabbiin akkamitti ummata kana erga isaan Rabbitti amanuu didanii akkamitti isaan halaakee seenaa dhuftu keessaa kan qabannee wali dhiyaannu ta'a. Har'aan seenaan kenna asumatti dhaabata. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.